His Excellent Prophet Meseret Taye to the stage. So let's welcome him with a shout of joy and big hand. Nagaan isiniif haa ta'u. Yesuus Kiristoos gooftaadha. ሰላም ለሁላችሁ ይሁን። ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። Irra deebi'een jedhaa maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti meedaa kanarra kan jirtan hundumaaf nagaan isiniif haa ta'u. ደግሜ እላችኋለሁ በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ ሰላም ይሁንላችሁ። Mee warri gooftaatti gammaddan እስኪ በጌታ ደስ ያላችሁ። Waaqayyoon guddaanan galateeffadhaa. እግዚአብሔርን እጅግ አመሰግነዋለሁ። Gooftaa isaa carraa naa kennee ይህን እድል ለሰጠኝ እግዚአብሔር araara isaa naa baay'isee ምሕረቱን ላበዛልኝ akkan dura keessan dhaabadhu godheef galanni haa ta'u. በፊታችሁ ላቆመን እግዚአብሔርን አመሰግነዋለሁ። Anis akkuma keessan keessummaa tokko eeguun dhufe keessummichi Yesuusidha. እኔም እንደናንተው አንድ እንግዳ ተጠባብቄ መጥቻለሁ። እሱ ደግሞ ኢየሱስ ይባላል። Ameen. Ani hojjetaa keessanidhaan malee እኔ የእናንተ አገልጋይ ነኝ እንጂ isinirraa nama addaa miti. ከእናንተ የተለየ ሰው አይደለሁም። Garuu hojjetaa keessanidha. ግን የእናንተ አገልጋይ ነኝ። Abbaan hojjechaa immoo gooftaa keenya Yesuusidha. የስራው ባለቤት ደግሞ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። Kan nu eegnu, የምንጠባበቀው kan nu ulfina laannuu fi የምናከብረው isadha. እሱን ነው። Maqaa isaatiif galanni haa ta'u. ለስሙ ምስጋናና እልልታ ይሁን። Abaayata kiristiyaanii yookaan tokkummaa waldoota Buraayyuu Waaqayyo isaan haa eebbisu jechuun barbaada. የቡራዩ አብያተ ክርስቲያናትን እግዚአብሔር ይባርካቸው ማለት እፈልጋለሁ። Akka fixeen dubbadhu gidduun galinni nan fixa. Akkasumas እንዲሁም bulchiinsa magaalaa yookaan kutaa Gujee kanaa kan ta'an obbo Shannaa fi amma haasaa godhanii ta'anii gooftaan isaan haa eebbisu. Haasaan isaaniillee kan paasterootaa fakkaata iyyuu malee lafa oolan hin fakkaatu. Gooftaan isaan haa eebbisu. Thank you. Isaaniinis akkas simattan nan barbaada. Gooftaan isaan haa eebbisu. አቶ አሸናፊንም ላመሰግናቸው እወዳለሁ። Egaa keessummaan kabajaa Iyyasuus ilma Waaqayyoodha. እንግዲህ የክብር እንግዳችን የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። Ani hojjetaadha. እኔ አገልጋይ ነኝ። Na biraa waan eeddan hin qabdanii ከእኔ የምትጠብቁት ነገር የላችሁ። isa biraadha. ከእሱ ግን አንድ ነገር ጠብቁ። Ani xeenaa raddaatiidha. እኔ አጋዥ ነኝ፣ የጤና አጋዥ ነኝ። Xeenaa raddaatiin immoo gara dooktariitti nama dabarsiti malee waa gootee hin beektu yoomumayyuu. የጤና አጋዥ ደግሞ ወደ ሐኪሙ ከማስተላለፍ የበለጠ ሌላ ስራ የለውም። Dooktarichi guddaan sun dhufee as jira inni riiferii hin godhu dhibee guddaan hin jiru gooftaa guddaa dhufu. አይምሮቻችሁን ፈትቻለሁ። በኢየሱስ ስም ተፈቱ። Iddoon kana isaan qophaa'ee jira. Asirraa fakkaata. Abuu amani mana kana. Kana caala yoo nufa namni keenya baasu hin jiru. Guyyaa sadanuu fuula. Kanaafuu namni keenya as bukkisa bu'uura. Mana kana isaatti bu'uura. Abjuu namaa kan nyaattu, ola deemaa kan kuttu, fayyaa kan qabdu, jireenya kan qabdu, bara kan qabdu, ilma namaa.